Eessummaan takka nu haa geessu barakaa. Dhaqqabaa nu dhaqqabi, nu baffacaaftee waliin nu qabi, nu bilisoomsi nu ol qabi, alla yaa Rabbi daddabii. Seenaa mee share waliif godhatii, share waliif godhamee waa xiqqishuma waa dabarfadha jeetuma ol seena, waa xiqqishuma bokokeetiin garaan kun na bokokeetiin mee xiqqishuma na fudhatu irraa fudhadha jee ol seeneeti. Kaati tokkoomsitee bilisoome. Tokko bilisoome. Nin bokokee, dhugaan isin hin jedha. Bokokeetiin akkuma bokokeetiin mee xiqqishuma Tokko lafaasifte. yoo qoricha naa ta'e ofirraa hin baasa jechuudha bin ol seeni. Sanuti maa. Baanu baachifta, maanu wayi waachifta, maanu boojjifta, alla yaa Rabbii guddaa. Na dide, lakkoofsa tokko tuqime, lakkoofsa tokko tuqe. Ni dhagama akka dhagamume ee xixiqqoo sannaa kaa ilaal, eeyuma xixiqqoo sannaa kaa yoo dhagama naan jette. Yaa Waaqayyo nu gargaari. Gabrummaa lamee Oromooni. Summaa geessuu barataa. Dhaqqabaa nu dhaqqabi. Nu baffacaaftee waliin nu qabi. Nu bilisoomsuu nu ol qabi. Alla yaa Rabbii daddabii. Haasawa maraataallee wayii keessaa fudhatan, ka gowwaallee wayii keessaa fudhatan, ka hayyuullee wayii keessaa fudhatan, share waliif godhi. Ijoollee keessaayis wayii fudhatta, dhalaa irraayis wayii fudhatta, haasawa dhalaa keessaayis, haasawa ijoollee keessaayis, ka gowwaa irraayis, ka hayyuu irraayis. Nin bookakee hun sin jedhan irraan tana fa'aa nin bookakee share waliif godhadhu. Ni dhagahamoo naan jette mee ee naa kaayime. Nama lama akkanas keessa tarqame ni dhagahama naan jiru. Nu harkachiisi, waan facaafnes nu murachiisi, diina qopheessi, yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Waaqayyo nu gargaari. Gabrummaa nafee dhabnee Oromooni. Bilisummaan takka nu haa geessu. Taruma takka nu haa geessu menillee. Dhaqqabaa nu dhaqqabi. Nu faffacaaftee waliin nu qabi. Nu bilisoomsi nu ol qabi. Allah yaa Rabbi daddabii. Lamaan majlisan gaa'oo tokko kuti. Yaa Rabbii ni gartaa, atuu ni beekta. Maa kana waliin nu eeyda. Waliin nu goote ka ilmaan bineensa. Sumatti alaanadha ni dhageessa. Oromoo tokko nu godhu numa dandeessa. Gaidin gerree. If garsiisi Oromoo walii roraasi walii harkiisi, yaa Rabbii makiraa buusi. Yaa Waaqayyo nu gargaari. Gabrummaa nafee dhabnee Oromooni. Bilisummaan takka nu haa geessu barakaa. Dhaqqabaa nu dhaqqabi. Nu faffacaaftee waliin nu qabi. Nu bilisoomsi nu ol qabi. Alla yaa Rabbii daddabii. Nu bilisoomsi nu ol qabi. Alla yaa Rabbii daddabii. Nu bilisoomsi nu ol qabi. Alla yaa Rabbii daddabii. Alla yaa jabaa daddabii. Alla yaa Rabbii. Ulfaadhu, galatoomii Abiraan baadiyyaadhaa, jannata Rabbi si haa qananiisu. Inni kunillee osuma Oromoodhaaf lallabuutu, osuma akkana lallabuutu Oromoo irraa kun duuda galee. Osoo bilisummaa akkana lallabuuf tana, yaa Rabbi, yaa Waaqayyo, osuma juutiin illee gara dachii galee. Amma gaa hedduudha, kana qofaa miti. Namoonni "Yaa Rabbi bilisummaa nu garsiisi, yaa Rabbi saba kiyya bilisoomsi" osuma juuti hundi garuma dachii galadhaa deemu. Dachiin tun homaa miti. Dachiin Oromiyaadhaa tun homaan gatteessi yaa wayiiti. Isallee jannata Rabbi akkana ibsu jenna. Akkasaa kana hedduu Rabbi akka nu haa buusu. Asumaan Oromoo, baga guyyaa kana walumaanuu geenyee, baga isaa kanallee geessan isinin jechaadha. Yaadni kiyyaarra kan inni dhiyaadheef akka Oromootitti maal taane kajuu, akka Oromootitti maaluma keessa jirra, maal taane kajuu. Fakkeenyaaf, akka Oromootti hogganjuu yeroo ammaa kana keessatti waa hedduutu nu mudataa jira. Waan hedduu takkaatu nutti as deemaa jira. Waan hedduu takka wallahi. Mee namoonni akkuma kiyya kana waa hordofan hedduutu jira. Kana caalaa waa hordofantu jira. Mee waa hordofaa laalaatii as keessatti ifaa barbaannu. Yeroon ammoo waan hordofu kana keessa jala hoggaan deemuun keessaa hin dhabaadhaa deemu jira. Amma fakkeenya Oromiyaa hoggaa jenna, ammaan tanaan Oromoodha. Atis Oromoodha, isinis Oromoodha, Oromiyaadha waliin qabna. Oromoo fi Oromiyaa tana walumaan qabna jechuudha, lafa tana waliin qabna. Lafa tana ammoo walumaan dhabne, yoo dhabne illee. Walumaan dhabuudhaa deemna lafa tana. Hoggaan kana isin jiru, tokkoffaa ijoolleen Saudi Arabiyaa keessatti ammaan tana nu harka dugugamaa jiran kun mallattoo takka nu garsiisa. Yamaniin mallattoo lamaanii nu garsiisa. Walloo mallattoo sadaffaa nu garsiisa. Karrayyuun mallattoo afuraffaa nu garsiisa. Wallagga mallattoo afuraffaa nu garsiisa jechuudha. Kana qofaa miti. Kun duguggaa sanyiitu wajji wal qabate, beela biyyatti keessa jirtu wajji walirra deebisa. Duguggaa sanyiidhaa kan nurra deemaa jiru akkasuma wal nu deebisa jechuudha. Ammallee haa duguggaallee nurratti haa deemaa jiraattu. Eega duguggaan nurra deemaa, duguggaa sanyii nurra deemaa akka jirtu hoggaa agarre, saaminsi lafaa akka nurra deemaa jiru hoggaa agarre, ammallee Oromummaa tana zarrasuudhaaf yoo ta'an Oromiyaa waan jedhamu tana zarrasuudhaaf deemu jiran ni agarra. Osoo kana agarru akka Oromootitti hoo maal godhu jirra? Namni xiqqishu waa mataa qabu fi xiqqishu waa hadoodu kaan dhalaas haa ta'u, dhiiraas haa ta'u, amma dubartootaas haa ta'u, amma bosona keessa namni argamu baay'inaan dubartoota. Dhugumatti dubartoonni achi keessa jiru waan nama ajaa'ibsiisu, dubartoonni achi keessa jiru. Dubartichi keessa jiru saniif dubartiin tamtu gabbee hadoodee dhaabbatu jira. Dhiira achi keessa jiru saniif obboleessi kiyya achi keessa jira. Obboleettiitti achi keessa jira. Obboleessi keetti achi keessa jira. Obboleettii tiyya, obboleessi kiyya bosona keessa jira. Waan tana baraaruudhaaf achi keessa jira, kana maaliif wallaalledha? Waan tana nu baraaruudhaaf dhumaatii kana nurra deemaadhaa jirtu kana, duguuggaa sanyii kana, amma Wallo gana Oromiyaa jala deebite kajuu saba biraa harka jirti. Naannoo Amaaraa jala seentan, naannoo Amaaraa jala jirti Wallo. Wallagga hoggaa afuran kanaa fi daammacamaa jirti hoggaa afuran kanaaf. Uummanni kun hoggaa afuriif ittisee jira. Uummanni Wallaggaa kun hoggaa afuriif if ittisee jira. Garuu kana booda dadhabuun isaa hin oolamu Wallaggaas. Dadhabuun isaa hin oolamu. Tokko tokkoon luqqaasee nu nyaataa jira. Tokko tokkoon luqqaasee nu nyaachaa jira. Wallo dadhabsiise. Wallagga dadhabsiise. Shawaan duraan nu harkan jirtu, Shawaan akka Shawaatti Shawaan dura kufte. Gabrummaan Oromoodhaa kan bakkitti hafa qalamte Shawaa hoggaa taate, Shawaan kutte hin jirtu, Shawaan nu harkaa. Shawaan nu harkaa baatee jirti. Amma gaa iddu galeessa Shawaa godhateeti Wallagga rukutu jira. Wallo rukutu jira. Eessaaf deemaa? Karrayyuu nyaata nu harkaa, Karrayyuu, naannoo Karrayyuudhaan lafa hedduun dhuunfatamtee jirti. Lafa hedduun dhuunfatamtee jirti. Akka baay'ina Oromootitti mallee nyaadhamotti jirra ammas. Akka baay'ina Oromootti addaan nu sabdhisu, addaan nu qoqqooddatee, bakka bakkatti addaan nu babaasee shuummoo nu godhutti jira. Yeroo kana keessatti akka Oromootitti hoo mee maal godhu jirti Oromoon tun? Mee maal godhu jirra? Mee maal haa godhu haa qabnu? Mee akkuma Oromootti maal godhu haa qabnu? Mee maal ta'uu nu wayya? Oromiyaa kan dhabnee saba jijjiirrannee haa jiraannu moo? Mee saba jijjiirrannee haa jiraannu moo? Saba jijjiirrachuun hin danda'ama, ni jijjiiranna. Afaan biraa fudhattee, amantii biraa fudhattee, maqaa nama biraa fudhattee maqaa jiraachuun ni danda'ama laata? Irra walii haa gallu, akka Oromootti irra walii haa gallu. Lakki, Oromummaan tun nuun taane, waan Oromoo juukan Oromiyaa tanallee balleessine, Oromiyaallee balleessine, waan Oromoo juukanillee jijjiirna haa jennu, mee wanti walii gallee haa jennu. Yoo wayya taate akkas haa jennu, baataa laata? Akkasitti illee hin baatu. Abadan abidun. Inni har'aan tana mootummaa kana keessa shaaxamtee Oromoo ta'e mootummaa kana keessa shaaxamee jirulleen hin ba'u. Anaaf isi qofaa miti. Warra mootummaa kana ala jiru miti. Warreen mootummaa kana keessa ijoo ta'anii jiranilleen osoo niin fudhadhallee jee, waan ammaan tana jiru kun osoo niin fudhadhallee jee katti damachuu danda'u miti. Katti jiraachuu danda'u miti. Yeroo amma shanee shanee moo jedhamu kana sabni adda addaa ol keessaa, keessattuu sabni tokko tokko keessaa ol ka'ee shanee nuunjuu kana keessatti, shaneen tun eenyuuf akka taate adda baafadha. Waraana Adda Bilisummaa Uummata Oromoo kan bosona jiru qofaa miti. Hayyuu isin qabdan shaneedha taakka ja'a. Hayyuun akka Oromootti gabbee Oromoodhaaf waa dubbatu shaneedha. Mootummaa kana keessa taa'ee kan xiqqishu quuqama Oromoodhaa maqaa dha'u shaneedha. Shaneedha inninis. Nama biraan seenaa. Namni abbaan qabeenyaa illee shaneedha ammas. Abbaan qabeenyaa Oromoo katee illee shaneedha. Kana hunda walitti waraana keessa jirus shaneedha. Inumaa sanni kabajamaa, san irra wayyaa, sanni balleessina jedhanii. Namni naannoo sanitti immaas naannoo waraannitti argame irratti yoon ta'an akka guruppiitti namni ijaarame yoon ta'an akka guruppiitti yoo ijaaramte aan akka Oromiyaatitti namni amma Shimallis Abdiisaa shaneedha ammaan tana. Shimallis Abdiisaa shaneedha. Wayimma isa shanee hoggaa jedhan achi fageessu jiran seenaa. Shimallis Abdiisaa mataa isaa shaneedha. Eenyu tanaqaan keenya kunilleen shaneedha innilleen. Akkasuma beekan akkasi beekani. Wanni isaan kana dhiifatanii fi isaan kana amma qabataniiti humna jajjabdu ammaan tana keessaa as baatee Oromummaa falmitu dha'u jiran. Baay'ina Oromoo salphisu jira isaan kana jala qabanii salphisaa jiran. Ammoo akka isin hin jaaramne immoo achi keessatti akka isin hin jaaramne godhaa jiran ammas. Akka isin achuma keessa teessee oobbiduma san taatee mootummaa san keessa teessee mee ijaaramuu haa dandeessu. Mee waraana tokkoon qaba Abiy Shimallis Abdiisaa gabbee ani waraana haganaan qaba jee dirree takka irra gabbaasee isin agarsiisu. Mee Oromiyaa tana akkuma godhee godhee gabroonfatee haa jiraachisu. Oromummaa tana jiraachisu Oromiyaa jiraachisuudhaaf mee waraana isaa tokkicha harka waraana akka Oromiyaatti inni ijaarratee if cinaa hin qaba jee guyyaa tokko gabbee itti zakkaru tokko as baasa hin qabu waraana. Akka naannoo Amaaraatti deema laala. Sadarkaa 3 hin ijaaramee jira. Akka naannoo Amaaraa qofatti sadarkaa 3 hin ijaarameeti maal lallaban ammaan tana ana Oromoodha ana Amaara fi hin ana Amaara jiyye ol bahe ana Amaara fi hin jiyye waliin jechuu jiran. Duuba ana maaliin hin jaameen? Mee ana maaliin hin jaan? Ana Amaara fi hin namni Amaara taate Amaarri Amaara aandi ነው eega jan Amaarri tokko ati Amaara ee Amaara ana Amaara fi hin tokko waliin jan ana akkam hajumeya ani eenyu wajjin jaa? Mee ani eenyu wajji hajuu? Anis Oromoodhaaf hin jechuudhaaf mee akkamittiin if hin jahan? Mee eenyu wajjin if hin jaha? Eenyu wajjin if hin jaha? Maqaa Adda Bilisummaa Uummata Oromootiin Wallagga dhumte. Wallagga waggaa 4f hin qotanne hin bocanne obboleessa. Kan jiruu fi kan jiru addaan beekamuu hin danda'u. Ganaa Wallaggaan tun ganaa duuyda taatee ganaa haatee deemteen soba. Ganaa amata dheeraatti fudhata. Hanquma akka amata furca faccafamte kanatti ganaa amata meeqa fudhattee ganaa duuyda taatee Wallagga kaatee dhaabbatti. Wallagga qabeenya isiitii fi namni isiillee ganaa Wallagga taatee dhaabbatu irratti ganaa hospitaala meeqa geessitee ganaa duuyda isii waliin wallaantee ganaa Wallagga gootee dhaabda. Duuydaadhaa cabxee jirti Wallagga illee. Walloo akkasi duuydaa cabxee jirti. Walloo bakkuma dhabamtee jirti. Boolla malee boolla ijaa malee ijji siidhaan jirtu. Ijji Walloo jamtu jirtu. Boolloo ijaatti jira malee. Ana qofaa mi namoonni agartan yoo soba naan jettan soba naan jaasan ni agartan namoonni.